Keeboor Multimedia Production. Bismillaahi walhamdulillaahi wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Daawwattoota keenya kabajamoo kanneen mana keessan teessanii waqtii faxaraa keessan akkasuma immoo nu daawwachaa jirtan, kan daawwachaa jirtan Keeboor Multimedia TV Hamilton waliin ta'uudhaani. Sagantaan kun yeroo hundumaa TV Hamilton irratti waqtii faxaraa akka ammaa kanatti kan isinii darbu ta'a jechuudha. Kutaa sadaffaa kennan. Kutaalee lamaan darban keessatti akkaataa Ramadaana keessa waan naa mudatuu fi wantoota tokko dubbannee turre, ammas gaa haaluma saniin kan itti fufnu ta'a. Hayyee. Egaa inshallah sagantaan keenya bifa bareedaa ta'een kan itti fufaa jirudha gaa daawwattoonni keenya illee. Isaanis immoo faxaraa amma xumura qophii kanaatti nu waliin haa Nutis dabarsan. Faxaraa akkasitti itti deemna, isaan fuuldura teennee nyaannu jenneeti malee. Inshallah booda harka caalu nyaannee dhufne kan ammoo inshallah jala buufata keenya haga taraawiin ga'uu fi egaa kabajamtoota hordoftoota keenya, hadiisa tokko har'a daawwattoota keenyaan ga'uu barbaada. Ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhanii, hadiisa Ummu Habibaan nuuf odeessite keessatti akkasuma Muslim gabaase keessatti, namni guyyatti salaata sunnaadha raka'aa 12 salaate jannata keessatti manatu isaa ijaaramaa jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf raka'aan sunniini zuhrii dura raka'aa afur, lama lamaan jechuudha, raka'aa afur salaattee, akkasuma immoo zuhrii booda raka'aa lama salaattee, maghriiba booda ree raka'aa lama, shaa'ii booda ree raka'aa lama, akkasuma immoo fajri yookaan immoo salaata subhii dura raka'aa lama yoo salaatte jannata keessatti mana ijaarratte jedhan. Kanaaf kan itti dalaguun hedduu hin ulfaatu waan ta'eef anaaf isinillee nu hundaahu Rabbi naa laafisu itti dalagaa jecha. Gaa mudannoo Ramadaanaa hedduu jira gaa, Abdullahi. Kalima kana salaata subhii irratti waan jabaa tokko na mudate. Salaannee assalaamu alaikum assalaamu alaikum jennee teenyee zikrii godhaa jirra beektaa. Osoo zikrii godhaa jirru tokko an xiqqishu fuulduratti akkana bahee taa'aa jira. Tokko immoo asiin gara bakkuma safama isaa taa'ee duuba taa'aa jira beektaa. Inni namni wayii immoo ani fuula isaa yeroo gaafsaniif yeroo jalqabaatiif kalee argeen. Jechuun nama sammuu. Nama san achi dura jechuun hin beeku, nama na beeku na fakkaate, salaamu alaikum jedhee akka na dubbise beektaa, akeekiidhaan salaamu alaikum jedhee seeqataa na dubbise. Ani ana se'ee waalaikum salaam jedheen, yoo akkana laalu aadaa kanaa wal dubbisaa. Saalfadhee saalfadhee isa kana laalee Rakkisaadha beektaa. isa kana laalee achumaan ol ka'ee bayan. Okay, rakkisaa beekte. Hedduu saalfadhe. Maaliifi waan na dubbisaa jiru se'ee beektaa. Wanni akkasii mudannoo. Wantoonni akkasii mudannoon jira. Guyyaa tokko baadiyyaa wahii dhimmaaf deeme. Maatii dubbisuu gara baadiyyaatti, maatiin keenya jireenya gara baadiyyaa keessa jiraatu. Baadiyyaa sana deeme beeyte. Dubbisee maatii keenya dubbisee xumuree amma namoota birallee dubbisuu qajeele. Gaafa baadiyyaa baatu Nama hedduu dubbista, dubbista. Alaaf, naam. Namni kun nama dubbisuu deemee, nama wal jaalannu, nama wal beeknu dubbisuu deemee, Ramadaana kana haala salphaan namoonni tokko tokko ilaalan hin jiran. Hubannoo barnootaa dhabuun yookaan immoo haaluma salphaa walitti ilaaluun hin jiran. Osoo salaa subii reef iqaamuudhaaf fajriin bahaa jirtu iyyensa dhageenya. Mana kanatti. Maali jennee yoo iyyensaa gadi baanu abbaa warraa tokko haadha warraa tumu jira. Gulufnee geenne, maal jarana Ramadaana Ramadaana rabbiiti. nama tuma. Lafti Ramadaana. Maali namni aqlii Maaluma taatan jennee, namni maan fayyaa hin qabu, namni Ramadaana illee wal lolu hin jira. Maali wanti ta'e kun jennee fiinee dhayne. Amaariffaan girrim isin jedhe isin. Bataam. Amma nama iyyu jechuun jalqabumayyuu naa birmadhaa. Nama naa birmadhaa irraa haftaa. Yoo nuti fiinee tumaa jira. Maa tumte naa'in faxara sa'aatiin irraa dabarsitee. Si galee hin rafte. Hin rafte. Faxara nama tuma. Haati mana suhuurii Suhuur, ganamaa okay. waqtiin irraa dabarsitee natti azaananii. Kanaaf jedhee bar Azaanni achii baaka isa jala azaanarran. Inni immoo asii jaartii tumee jaartiin azaana lammaffaa. Azaana lammaffaa. Amma namni kun nyaatarraa fi kun haakimii isii mana yaalaa qabatanii gabaadiyyaatti hin beekee fageenya genne gahu akka hamaa butuchee fageenya nama kan deema. Kanaaf wanni namoota tokko tokkoon jennu, yoo akkasitti waqtiin isin jalallee tare Rabbumoota isin erge. Rabbuma isin erge. Isa. Kana namni hin rafaa, hirriba jechuun immoo du'a xiqqoodha. Namni hin dadhabee rafa. Yaa- Keessumaa dubartoonni waqtii kana immoo wanni beekuu fi qaban dubartoonni hojii Hojii baatan. baatan. Guyyaa guutuu sooma oolaa hojjetaa oolan. Hojjetaa oolanii dadhabaa oolanii osoo hojjetanuu itti bari. Isaan akkitti yeroo isaan dadhabanii dabarsan san dirqama wannaa wahii hin taane, dirqamaan immoo akkitti dullaadhaan hin tuminaati. Keessatti illee immoo rabbumaatu qadara godhee gaafa san akka isin hin nyaanne godhe, obsaatuma guyyaa san oolaa. Malee mudannoo nama akkasii tuminaa. illee jiraachuun ni barbaada. Malee nama tuminaa. Nama tumuun hin ta'u. Sohoora jennaan waa'ee dadhabee ta'a. Jaarraa tokkotu. Amma namni hedduun guyyaa san nama san abaaraa oole. Ka nyaatarraa fiigee dhufe jira waqtii san. Rabbi isa haa balleessu. Ramadaana beelan nu oolchanii beela guyyaa yaadatanis isa abaaru. Kanaaf amma inni ka jaartii isaa qofa osoo hin taane kan namoota illee dabalatee jira jechuudha. Akkas. Kanaaf fuxuura sohoora kanarratti illee waa hedduun mudata, beekta. Tokkootu manni isaanii kun manuma baadiyyaa ta'e, achi fageenya ollaallee hedduun qaban jechuun ollaan irraa achi siqa. Baadiyyaatti jireenya baadiyyaa ollaan adda fagaata. Adda adda fagaata. Isaa kibriitii lama bichaa bulfatte haati mana. Kibriitii kaa kun akkana kadhanii qabsiisan hin jiru. Firee lama duwwaa. Firee lama qofa qola keessa jira. Isa booda amma suhuurri ga'e ka amma inshaallah suhuura hojjechuuf ka'aa jirti jechuudha. Amma kibriitii qabsiisaarti. Yoo isiin kash gootu, tash jettee achumaa jalaa hafte wanni kibriinni. Takkitti haftan. Takka dhabe, takkatti carraa isaan qaban takkatti tana qofa. Tun dhaabnaa Waa nagaati. takka amma isa kaastee ganaa akka isii akka tun immoo qaruutee dhabeetta, akka sanitti akka hin tumamneef, yoo baddellee nu lamaan harkatti haa baddu jettee abbaa warraa kaaste. Isa booda kaastee innillee achis garagalee taa'aa, innillee asii taa'aa, inni laalaaran nama. Maal laalaaran? Ibidda kibriita laalaaran. Innillee qabsiisaa harti beek. Tash yoo gootu sunillee tash jettee achumaan badde. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Carraan isaan qaban midhaan dheedhiitu mana keessa jira. Bilchaataan takka hin jiru. Ka'ee hafeeyyuu qabbanaa ammaan hin jiru. Osoo isaan akkanatti taa'anii innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun osoo walitti jaanii jedhan. Sa'aatiin itti eetu isheen waasinni Allah Akbar jedhe bar akkana taa'anii. Innaa lillaahi wa Ani immoo innaa kan dhibe, innaa lillaahi tun musiibaa maaltu itti bu'e? Wanni ta'an rama cirema dabarsanii. Qoqa walaa jiran gaa. Maal qoqa tun musiibaa kana geettu? Kanaafuu daawwattoota keenya, wanni jennu laal, yeroo tokko tokko akkasii nama gootu. Namni kibriita fayyadamtan ka akka carraa ta'ee elektirikni bira gahee, elektirikni illee waan abdatanii miti. Ifaa yoo badde jechuudha. Isilleen hamtuma. Waan mudame hunda irrattuu immoo nama itti gaafatamummaa namaan Itti kennina. gaafatamummaa, ee. Waa keessattuu Ramadaana kana keessa waan akkanarraa of eeguun murteessaa Eeguun beekta. murteessaa, Waan of akkii kanarraa eeggachuun murteessaa. murteessaa. Ammaas nama osoo azaana nyaatu fa'aa jira. Egaa. Erga azaaname dubbichi. Egaa mudannoon akkanaa kunniin hedduu jira. Kanaaf daawwattoota keenya, wanni jennuun asumaan of eeggadha. Hedduu of kennitanii. Kana ta'een hin jeenaa jennaani. Kanaaf xumura irratti. Amma azaana jennaan gaafii gaafataa, azaana jennaan namni keenya suhuura, yeroo suhuura haga azaanni afaanii dhumatuuf hin eega. Yoo masgiida wahii asii ollaa isaatii fa'a azaanan jechuun kennaan azaanni Jedhaa bakka biraati nyaata. yoo azaanan kennaan azaanni jedha. Gaafa lulluuqii immoo yoo ka isaanii azaani masgiida gara isiitiin azaanni isaanii lulluuqan. Dhiisu ariitiin nyaata. Akkasii gaafiidhaan haa xumuru. Ayyee, gaafiin keenya, daawwattoota keenya kabajamoo, sagantaan keenya xumuruuf gaafiidha. Gaafiin ammoo sahaabaa Nabi Muhammad keessa sallallahu alaihi wasallam, sahaabiyyun jaliilu min ashaabi nabii ka jedhamu keessaa tokko ka jinniin isa ajjeeftetu jira. Eenyu sahaaban sun kan jedhu deebii isaa akkuma kutaalee darbe baratame jala nuu keessu, badhaasni isallee kan isin qaqqabu ta'a jechuudha. Kana gaafiin keenya. Ulfaadhu, galatoomii, waan nu daawwattaniif galatooma. Yeroo fuxuura gaarii, nutis fuxuura keenya itti fufnaa. Itti fufnaa, keessan isin immoo itti fufaa. Keebor Multimedia Production.